eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan tarkaanfii addaa kan addunyaan warra dhiyaam hin eegne fudhatee jira. Kanaan dura Iraan buufataalee waraanaa qofarratti kan xiyyeeffattu har'a garuu qabiyyeen waraana kanaa jijjiiramee jira. Xiyyeeffannoon isaanii gara onnee diinagdee diinaatti naannee jira. Iraan Abu Dhabii keessatti warshaa sibiilaa Ameerikaa fi Bahrain keessatti warshaalee almuuniyeemii guddicha haala ajaa'ibsiisaan diroonii fi misaa'ilaan rukuttee jirti. Iraan sarara diimaa Israa'el hunda cabsuun dhaabbata meeshaa waraanaa oomishuun beekamu kaampaanii Israa'el guddicha Raafaayil jedhamu irratti haleellaa raawwattee jirti. Kana qofas miti buufataalee qilleensaa Israa'el gurguddoo sadii Teelnoof, Almaajimii fi buufata Xiyyaara Ben Guriyoon irratti haleellaa qindaa'aa walirraa hin cinne roobsitee jirti. Haleellaa Iraan har'a Ebla 2026 raawwattee dabalatee Misaa'eloonni Iraan waan akka bokkaatti samii Israa'el irratti roobaniif iccitii tarsiimoo fi teekinooloojii akkamii fayyadamaniitiin gaaffii jedhuuf deebii isaa bal'inaan qabannee jirra. Misaa'eloonni dirooniin of-ajjeesoo Iraan harki walakkaa ol guutummaatti nagaadha. Ammallee guutummaa Baha Giddu-galeessaa keessatti jeeqama guddaa uumuuf dandeettii guutuu qaba jedha gabaasni qorannoo CNN. Yeroo Pirezidaant Tiraamp Iraaniin daaraa goonerraa torban 2 yookaan 3 keessatti waraana kana ni xumurra jechuun of-jaju miidiyaan Ameerikaa inni guddichi CNN ragaa basaasummaa iccitii baasuun addunyaa fi Waashingitaniin guutummaatti raasee jira. Iccitii kana bal'inaan ni dhageessu. Iraan jeettii waraanaa Ameerikaa jabaa F-15 haleeluu ishee mirkaneessite. Miidiyaaleen Iraan har'a suuraa fi viidiyoo addunyaa raasu tokko baasanii jiru. Gochoon xiyyaara waraanaa Ameerikaa F-15 mallattoo isaa wajjin dachii Iraan irratti caccabee mul'atee jira. Yoo xumuraatti nu faana turtan iccitii kana bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyyaa ashamaar kafuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromia 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenya faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf laayik share gochuun waliif qooduun dagatina. Xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Samiin Baha Giddu-galeessaa inni ji'a tokkoof aaraa boombii fi misaa'ilaatiin haguugamee ture. Har'a dho'iinsa seenaa waraanaa ammayyaawaa keessatti hiika aaraa uumeen raafamaa jira. Waraanni Ameerikaa fi Israa'el gama tokkoon akkasumas Iraan gama kaaniin adeemsisaa jiran daangaa waraanaa idilee cabsee gara waraana diinagdee fi tarsiimoo isa xumuraatti ce'ee jira. Oduun har'a beekuun oduu dhukaasaa qofa osoo hin taane akeekkachiisaa madaallii addunyaa garagalchuudha. Taateewwan gurguddoo kanaa ija xiinxalaatiin wal qabsiifnee haa ilaallu. Eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan tarkaanfii addaa kan addunyaan warra dhiyaa hin eegne fudhatee jira. Kanaan dura Iraan buufataalee waraanaa qofarratti xiyyeeffatti. Har'a garuu qabiyyeen waraana kanaa jijjiiramee jira. Xiyyeeffannoon gara onnee diinagdee diinaatti kan naannee Iraan Abu Dhabii keessatti warshaa sibiilaa Ameerikaa fi Bahrain keessatti warshaa almuuniyeemii guddicha haala ajaa'ibsiisaan diroonii fi misaa'ilaan rukuttee jirti. Kuni waraana caaluudha. Iraan yoo isin dachee koorratti diinagdee koo barbadeessuuf yaaltan anis qabeenyaa fi warshaalee keessan biyya alaa jiran guutummaattiin daaraa godhaa jechaa jirti. Kuni kasaaraa diinagdee qofa osoo hin taane ofitti amanamummaa investoroota naannoo sanaa kan dhabamsiisedha. Dho'iinsi kun galoo galaanaa Arabaa qofarratti hin dhaabbanne. Iraan sarara diimaa Israa'el hundaa cabsite. Dhaabbata meeshaa waraanaa oomishuun beekamu kaampaanii Israa'el guddicha Raafaayil jedhamu irratti haleellaa raawwattee jirti. Kana qofas miti buufataalee qilleensaa Israa'el gurguddoo sadii Teelnoof, Almaajimii fi buufata Xiyyaara Ben Guriyoon irratti haleellaa qindaa'aa walirraa hin cinne roobsitee jirti. Viidiyoowwan samii Yerusaalemii fi Tel Aviv irraa waraabamanii bittinnaan akka agarsiisanitti misaa'eloonni warri faca'uun samii keessatti bittinnaanii sirna ittisaa Israa'el burjaajessanii milkaa'inaan haleellaa geggeessaa jiru. Kibba Libaanos irraas Hizbullaan waraana lafoo fi qilleensaa cimsuun xiyyaarota heelikooptarii Israa'el warra madaa guurrachuuf as ba'an samii irraa adamsaa jira. Wanti hunda caalaa peentaagoniin hafuura kutee iccitii suuraa saatalaayitii irraa saaxilamedha. Buufatii waraanaa Ameerikaa inni guddaan Saawud Arabiyaa keessa jiru Amiir Sultaan rukutamuu qofa osoo hin taane wanta achi keessatti barbadaa'e sammuu namaa raasee jira. Suuraan saatalaayitii akka mirkaneessetti raadariin Ameerikaa inni guddichi TPY-2 jedhamu guutummaatti barbadaa'ee jira. Raadariin kun ija sirna ittisaa misaa'ilaa Ameerikaati. Iraan raadarii kana rukutuu isheetiin
Ameerikaa ija jaamsiteetti jechuudhaan inni ija hin qabne ammoo haleellaa ittaanu ofirraa ittisuu hin danda'u. Rakkoon Ameerikaa kana qofa miti. Bahrain magaalaa Rifaa keessatti buufata waraanaa Ameerikaa irratti dho'insa suukkanneessaatu uumame. Ambulaansonni hedduun gara buufatichaa yeroo fiigan mul'atanii jiru. Ameerikaan akkuma amala ishee kasaaraa loltoota ishee irra ga'e dhoksuuf dhiphattus har'a gurraacha samii Bahrain uwwisee sana dhoksuu hin dandeenye. Pirezidaantiin Tiraamp guyyoota muraasa dura dhaadatanii turan. Har'a garuu dubbii himaan wiirtuu kaatamalan biyyaa Iraan Ibraahim Zulfiqaariin deebii lafee cabsuu kennee jira. Wanti hanga ammaatti argitan kun dhandhama qofaa inni guddaan karaa jira. Ameerikaa fi Israa'el dhukkubbii seenaa keessatti hin argine dhandhamuuf deemu jedha. Ameerikaan dhiphattee doonii xiyyaara baattuu haaraa USS George H.W. Bush gara naannichaatti fiddee jirti. Iraan dooniin keessan kunis sibiila bishaan irratti walitti qabame qofaa jechuun tuffattee jirti. Addunyaan amma yeroo Iraan ijaaraa darii Ameerikaa jaamsitee onnee diinagdee diinaa rukutaa jirtu kana raafama seenaa guddaa kan madaallii humnaa Baha Giddu-galeessaa guutummaatti garagalchuuf deemu hafuura qabattee eegaa jirti. Tel Aviv sirna ittisaa Iron Dome David Slingii fi sirna ittisaa Tiyaad jedhamu doolaara biiliyoonaan lakkaa'amuun ijaarratte. Addunyaa irratti biyya qilleensi ishee dhibbeentaa dhibbaan eegamedha jettee dhaadataa turte. Garuu waraana guraandhala 28 2026 eegaliyaas abjuu fi of tuulummaan sun dhabamee jira. Misaa'eloonni Iraan waan akka bokkaatti samii Israa'el irratti roobaniif iccitii tarsiimoo fi teekinooloojii akkamii fayyadamanii laata? Mee herregaa waraanaa fi dhugaa saayinsii waraana kana duuba jiru xiinxallu. Guyyoota muraasa darban keessaa ogeeyyiin waraanaa warra dhiyaa fi Israa'el dhugaa dhooftuu tokko irra ga'anii jiru. Iraan sirna ittisaa doolaara biiliyoonaan ijaarame kana tooftaa fi kanaan dura addunyaa irratti mul'annee fayyadamtee ija jaamsiteetti. Tooftaan kun sirna ittisaa qilleensaa Israa'el burjaajessuu qofa osoo hin taane guutummaatti hafuura kutee jira. Iccitiin inni jalqabaa fi inni guddaan misaa'ilaa seera uumamaa cabsuudha. Kanaan dura misaa'illi baalaastikii idilee lafaa kee samii keessa erga ba'ee booda sarara fiixee hordofee gadi bu'a. Raadariin Israa'el arroo fi Tiyaad saffisaa fi kallattii misaa'ilichaa kompiitaraan herregee eessatti akka lafa dha'u dursee tilmaama. Sana booda misaa'ila ittisaa itti dhukaasee qilleensa irratti kuffisa. Garuu misaa'eloonni Iraan warri haaraan kun seera herregaa kana hin hordofan. Isaan saffisaa sagalee dachaa hedduu fiigaa qilleensa keessatti kallattii isaanii gara bitaa fi mirgaatti jijjiirratu. Yeroo raadariin Israa'el asitti sarukutaa jedhee herregu misaa'ilichi kallattii biraa dabee jira. Kuni raadariiwwan Ameerikaa fi Israa'el guutummaatti akka wallaalanii maratan godhee jira. Misaa'ila seera fiiziksii cabsee zigzaagii fiiguun qabuun waan hin danda'amne ta'ee jira. Iccitiin inni lammaffaan ammoo tooftaa baay'inaan haguuguudha. Iraan misaa'ila muraasa qofa dhukaaftee sirna diinaa hin qortu. Tarsiimoon isheen haaraan dhukaasaa qindaadha. Kana jechuun yeroo tokkotti sekoondii tokko keessatti misaa'ila baalaastikii, misaa'ila kruuzii, diroonota of ajjeesanii fi misaa'ilota sobaa samii Israa'elitti tulti. Fakkiiwwan sobaa fi dambaliiwwan jeequmsaa wajjin yeroo roobsitu sirna ittisaa Israa'el waan qabuu fi waan dhiisu wallaala. Meeyyaadaan kompiitarii tokko yeroo tokkotti xiyyeeffannoo 10 qofa hordofuu danda'a yoo ta'e Iraan ammoo xiyyeeffannoo 1000 yeroo tokkotti itti ergiti. Sirnichi baay'ina sanaan liqinfamee hojii dhaaba. Kuni waraana ammayyaawaa keessatti mul'ate kan hin beekne garuu Iraan haala suphanneessaa ta'een hojiirra oolchitee jirti. Israa'el sirna ittisaa dachaa 3 qabaattus humni ishee daangaa qaba. Maaliif fashalaa yoo jennee sababiin isaa qabxiilee 4 kanaan guduunfama. Tokko baay'ina humnaa ol ta'e yeroo tokkotti misaa'ilonni 100 lakkaa'aman samiin guutu. Lammaffaan saffisaa fi ol ka'iinsaa garaagaraa. Tokko samii gubbaa misaa'ila baalastikiitiin dhufa. Inni kaan lafarraa dirooniidhaan dhufa. Sirnichi lamaanuu yeroo tokkotti to'achuu hin danda'u. Sadaffaan ija jaamsuudha. Iraan raadarii diinaa dambalii elektirooniksiitiin jaamsiti. Afuraffaan sarara jallaa yookaan zigzaag filaayitiidha. Misaa'ilonni kallattii isaanii jijjiirrachuun raadariiwwan goomsaa jiru. Walumaa galatti Tel Aviv irraa dhugaa salphisaa tokko barattee jirti. Teekinooloojiin doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu jabinaa fi herregaa warraaqsaa Iraan dura dhaabbachuu hin dandeenye. Misaa'ilonni Iraan gaachanaa of tuulummaa Israa'el uruu qofa osoo hin taane guutummaatti caccabsanii daaraa godhanii jiru. Addunyaan amma ragaa baatee jirti. Samiin Israa'el eegumsa qabaa kan jedhamu sun soba qofa ture. Iraan ammoo afaan teekinooloojii diinaa teekinooloojii caaluun cufuu akka dandeessu mirkaneessitee jirti. Masaraa White House keessatti haguugiin sobaa yeroo uffifamu kutaa iccitii peentaagoonii fi waajjira basaasummaa Ameerikaa CIA keessatti garuu dhugaa dhooftuu tokkotu minjaala irra jira. Waraanni Ameerikaa fi Israa'el dheekkamsa seenaa jedhanii moggaasuun Iraan irratti banan erga eegalee 7 isaa qabatee jira.
Pirezidaantiin Tiraamp gaazexeessootaa fuuldura dhaabbatanii Iraaniin daaraa gooneerraa torban 2 yookaan 3 keessatti waraana kana ni xumurraa jedhanii yeroof jajan miidiyaan Ameerikaan inni guddichi CNN ragaa basaasummaa iccitii baasuun addunyaa fi Waashingten guutummaatti raasee jira. Mee gabaasaa iccitii CNN saaxilee kana ija xiinxalaa waraanaa fi seenaatiin gadi fageenyaan haa ilaallu. Ameerikaan xiyyaarota ishee ammayyaawaa fi dooniiwwan waraanaa doolaara biiliyoonaan lakkaa'amaniin ji'a tokko ol boombii akka bokkaatti samii Iraan irratti roobsiteetti. Peentaagoon galmoota waraanaa 12,300 barbadeessineerra jedhee yeroo dhaadatu garuu gabaasni basaasummaa Ameerikaa ofii ishee akka mirkaneessutti Misaa'eloonni fi Diroononni of-jaju Iraan harkii walakkaa ol guutummaatti nagaadha. Ammallee guutummaa Baha Giddu-galeessaa keessatti muddama guddaa uumuuf dandeettii guutuu qabu. Garuu Iraan maaliif hin jilbeenfanne? Iccitiin isaa seenaa waraanaa keessa jira. Iraan waggoota 20mootaaf yeroo warri dhiyaa boombii oomishan isheen gaarreen Faarsii keessatti magaalawwan lafa jalaa fi holqaawwan dhagaa ijaarrachaa turte. Tarsiimoon Iraan amma fayyadamaa jirtu tarsiimoo dhukaasanii miliquu jedhamudha. Tarsiimoo kana obboloonni isaanii Huusiin Yaman keessatti waraana waggaa 8 Saawudii fi Ameerikaa waliin godhan keessatti sirriitti ittiin diina dhamaasanii jiru. Iraan misaa'ila ishee holqa keessaa baasti. Daqiiqaa muraasa keessatti gara buufata Ameerikaa yookaan Israa'elitti dhukaasti. Sana booda xiyyaara Ameerikaa osoo hin qaqqabin deebiftee holqa jala seensisti. Ameerikaan gubbaarraa gaara dhagaa rukutti malee misaa'ilicha dhabamsiisuu hin dandeenye. Wanti hunda caalaa miira namaa tuquu fi onnee uummataa qoruu ammoo kasaaraa lubbuuti. Garuu seenaan waraanaa warra diddaa waan nu barsiisu tokko qaba. Namoota ajjeesuu ni dandeessa garuu yaada rimee fi sirna ijaarame ajjeesuu hin dandeessu. Qaaminiin wareegamus dhiigni isaa jabaatiin onnee loltoota eegdota warraaqsaa caalaatti bobeessee malee hin dhaamsine. Ragaa kanaan har'as Israa'el buufataaleen Ameerikaa fi biyyoonni naannoo guyyaa guyyaan rooba misaa'ilaa dhandhamaa jiraachuu isaaniiti. Hoogganaan kufeera garuu misaa'illi lafa jalaa dhuka'uu hin dhaabne. Gama biraatiin ujummoo dhiigaa diinagdee addunyaa kan ta'e ulaa Hormuz haa ilaallu. Ameerikaan dooniiwwan waraanaa Iraan 155 barbadeessineerra. 90 humna galaana isaanii balleessineerra jetti. Garuu basaasummaan Ameerikaa uummata isaa dammaqsee jira. Eeyyana dooniin waraanaa idilee haleelameera ta'a. Garuu wanti Hormuziin to'atu doonii gurguddaa miti. Humna galaanaa eegdota warraaqsaa Islaamaati. Isaan kun bidiruuwwan saffisaa xixiqqoo dooniiwwan nammaleeyyii fi misaa'ila qarqara galaanaa fayyadamuun gabaasni CNN akka saaxileetti humni kun harki walakkaan nagaadha. Kana jechuun Ameerikaan baatii tokko guutuu boombii roobsitus daldalli boba'aa addunyaa ulaa Hormuz irraan darbuun ammayyuu guutummaatti cufamee jira jechuudha. Harki warra diddaa ammayyuu kokkee diinagdee addunyaa hudhee qabee jira. Dhugaan ifa beekuun masaraa White House keessatti raafama uumee jira. Dubbiimtuun Tiraamp aariidhaan boba'uun warri ragaa kana baasan waraana keenya xiqqeessuu fi Pirezidaantii Tiraamp maqaa balleessuu barbaadu jetti. Garuu aariin dhugaa lafa jiru hin jijjiiru. Walumaa galatti Tiraamp waraana kana torban 2tti xumurraa jechuun abjootaa jira. Garuu akka ogeessi basaasummaa Ameerikaa CNN itti himetti torban 2tti xumurama jedhanii yaaduun maraatummaadha. Iraan biyya lafee dugdaa jabaa qabdu. Taankii fi xiyyaara osoo hin taane lafa jalaa fi gaarreen itti fayyadamtee diina fuura kuttuudha. Hooggantoonni wareegamanis dhaloonni haaraan qawwee isaanii fuudhanii bakka bu'anii jiru. Waraanni kun amma dirree banaarraa gara waraana xiinsammuu obsaa fi diinagdeetti ce'ee jira. Iraan guyyaarraa dhugaa dhooftuun kan onnee Peentaagoon cabsuu fi of tuulummaa masaraa White House lafatti rukutu tokko ifoomsitee jirti. Ameerikaan xiyyaarota ishee warra gurguddoo fi ammayyaawaa kanneen akka B-52, B-1, B-2, F-15, F-16, F-8 fi xiyyaarota dhokotoo samii jedhaman F-22 fi F-35 guurtee samiiraan cabsinee seenna jechuun aadataa turte. Garuu miidiyaaleen Iraan har'aa suuraa fi viidiyoo addunyaa raasu tokko baasanii jiru. Qochoon xiyyaara waraanaa Ameerikaa F-15 mallattoo isaa wajjin dachii Iraan irratti caccabee mul'atee jira. Kuni xiyyaara Ameerikaa Rukutame kufuusaa yookaan miidhaa guddaan irra ga'e duubatti deebi'uu isaa ragaa ba'a. Garuu dhugaan inni guddaan kana qofa miti. Dhaabbatiin oduu Reuters maddoota Iraan waabeeffachuun gabaasa baaseen Iraan xiyyaara Ameerikaa isa addunyaa irratti hiriyaa hin qabnee fi doolaara miiliyoona 100 lakkaa'amuun ijaaraa darii jalaanii dhokata jedhamuun F-35 samiirraa kuffistee jirti. Wanti caalaatti onnee Waashingten dhiigsee ammoo paayileetiin xiyyaara kana oofuun lubbuun ooluu dadhabee achumatti duusaati. Seenaa waraanaa keessatti xiyyaara F-35 kuffisuun waan salphaa miti. Kuni dandeettii sirna ittisaa qilleensaa Iraan kan sadarkaa akkamiirraa akka jiru mirkaneessuudha. Teekinooloojiin Ameerikaa inni gonkumaa hin tuqamu jedhamee
Ragaarreen Faarsii keessatti awwaalameera jechuudha. Kuni tapha waraanaa guutummaatti garagalcha. Xiyyaaronni Ameerikaa kanaan booda samii Iraan irraa barrisuuf sodaachuun isaanii oolu. Gama biraatiin Iraan ofirraa ittisuu qofa irratti hin dhaabbanne haleellaa guutuum eegaltee jirti. Humni eegdota warraaqsaa Iraan gootota Yaman waliin harka wal qabachuun lola qindaa'aa fi seena qabeessaa tokko labsanii jiru. Lolli kun waadaa dhugaa afuraffaa keessaa dambarii 91ffaa yoo ta'u madaallii waraanaa Israa'el guutummaatti kan cabsedha. Humni warraaqsaa Iraan ibsa isaa keessatti akeekkachiisaa jabaa tokko dabalee jira. Haleellaan kun dhuma miti. Kuniin nama qofa dhukaasni qindaa'aan inni buufataalee Ameerikaa fi wiirtuuwwan isaanii irratti fuulleeffatee roba dhuma hin qabne ta'e itti ufa. Addunyaan amma gara boqonnaa haaraa fi sodaachisaa tokkotti ceetee jirti. Waraanni kun amma waraana biyya tokkoo fi Ameerikaa gidduu jiru miti. Inni waraana qindaa'aa kan gareewwan diddaa kallattii hundaan Yaman, Libaanos, Iraaq fi Iraan tokko ta'anii humna teekinooloojii Ameerikaa fi Israa'eliin kuffisuuf jiranidha. Xiyyaara F-15 kuffisuu fi ummata miiliyoona 5 holqatti naquun madaallii humna Baha Giddu-galeessaa guutummaatti garagaluusaa ragaa ba'a. Ameerikaan dheekkamsa fiduuf dhufte har'a ofii isheetiin dheekkamsa dhugaa dhandhamaa jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News guyyaarraaf qabannee dhiyaanne asuma irratti goolamaa kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Xumura qophii keenyaatti waan nu faana turtaniif galatoomaa.